the common market for Eastern and Southern Africa. Maqaa gabaajee Koomeesaa jedhamuun kan beekamu gabaan waloo biyyoota Afrikaa bahaa fi kibbaa biyyoota miseensota 21 qaba. Biyyoonni kunneen waliigalaan lammiilee miiliyoona 600 ol qabu. Kaayyoon isaas gufuuwwan daldalaa hir'isuun daldala waloo biyyoota miseensota gidduutti cimsuudha. Yaa'iin Koomeesaa 24ffaan magaalaa muummee Keeniyaa Naayiroobiitti bakka ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed, pirezidaantiin Keeniyaa Wiiliyaam Ruuto, kan Zimbabwee Emerson Mnangagwa, kan Burundi Everest Ndayishimiye, ministeerri muummee Ijipti Mustafaa Maadboolii fi kanneen biroos argamanitti gaggeeffameera. Yaa'ichaan daldalli dijitaalaa, teeknooloojii, kalaqaa fi carraan hojii xiyyeeffannoo olaanaa argataniiru. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed egeree Afrikaaf dhaabbileen naannawaa badhaadhina waloof hojjetan kanneen akka Koomeesaa murteessaa ta'uu dubbataniiru. For Africa, now is not the time to wait and watch. Afrikaaf yeroon kun yeroo teessee kan biraa ilaaltuu miti. Egeree Afrikaa kan badhaate gochuuf ummata qabna, kalaqa qabna, qabeenya uumamaa qabna. Wanti guddaan nu barbaachisu ifaajee keenya qindeessuun kaayoo waloof waliin socho'uudha. Dhaabbileen naannawaa kanneen akka Koomeesaa kan yeroo kamiyyuu caalaa barbaachisoo kan ta'aniifis kanaafi. Institutions like Koomeesaa matter more than ever. Seenessa dinagdee Afrikaa gada doonguutame sirreessuun seenessa badhaadhinaatti ceesisuuf dinagdeen dijitaalaa ammayyaa daran murteessaa ta'uu kan eeran ministeerri muummee gama kanaan Itoophiyaan ce'umsa dinagdee dijitaalaaf xiyyeeffannoo olaanaa kennuun hojjetaa jirti jedhan. Kanaanis bu'aaleen galmaa'oo akka eegalan dubbataniiru. In Ethiopia, we are putting this vision into Itoophiyaatti ce'umsa dijitaalaa gama mul'ata dijitaal Itoophiyaa 2030 ce'umsa dijitaalaa hunda galeessa biyyaalessaa gochuun hojiirra oolchaa jirra. Tajaajiloota ummataa dhibbaan lakkaawaman gara dijitaalaatti ceesifnee jirra. Kunis gufuu malee tajaajiloonni akka kennaman taasisaa jiru. Sagantaa waraqaa eenyummaa biyyaalessaa dijitaalaan lammiilee miiliyoona 25 ol fayyadamoo gochuu dandeenye jirra. Tajaajila mootummaa fi hojiilee daldalaa irratti walamantaa uumuu fi si'ataa gochuuf hojumaata dijitaalaan bu'uura keenyee jirra. Kanaanis bara darbe qofa karaa dijitaalaatiin kaffaltiiwwan biiliyoonatti lakkaawaman raawwatamuu danda'anii jiru. Billions of transactions last year. Tarkaanfii dijitaalaa kana sadarkaa naannawaa fi guutuu biyyoota miseensota daldala Koomeesaatti ceesisuun daldala waloo kan cimsu ta'uu seeraniiru. Itoophiyaan dargaggoonni biyyattii teeknooloojii irratti cimuun imala ce'umsa dijitaalaa keessatti gahee isaanii akka gumaachaniif dargaggoonni miiliyoona 2,200 ta'an leenjii koodiingii fudhachuun kalaqxoota fi hojii uumtoota egeree ta'uuf qophaa'u ibsaniiru. Yaa'ii kanaan pirezidaantiin Keeniyaa Wiiliyaam Ruuto dura taa'aa Koomeesaa ta'uun filatamaniiru. Yaa'icha irratti haasaa taasisaniinis daldalli waloo Afrikaa daran gadaanaa ta'uu eeruun ardiiwwan biroo irraa muuxannoo fudhachuun akka barbaachisu dubbataniiru. Daldalli waloo Afrikaa gufuuwwan hedduun qormaataaf saaxilamuu kan eeran pirezidaantiin Keeniyaa Wiiliyaam Ruuto hooggantoonni Afrikaa gufuuwwan daldala waloo Afrikaa quucarsaa jiran hir'isuuf kutannoon akka hojjetan hubachiisaniiru. Yaa'ichaan kan yeroo kamiyyuu caalaa teeknooloojii, kalaqaa fi daldala dijitaalaaf xiyyeeffannoon addaa akka kennamuu qabus ibsameera.